Laayifii mana barnootaa seenaan dagatamne yaa hiriyoota koo gargar bahuu geenye kutaa tokkoo kaasnee aga 12 dhufnee barnoota xumurraa wanti hundinuu hafee abbaa fiduun hafee yookaan haadha fiduun saatii dabarsanii dallaadhaan utaaluun bilbila dhoorkanii nama rifachiisuun nama fidee ifammoo qarshii adabsiisuun qormaata nurra darbeef barsiisaa kadhachuun asaayimeentii hojjechaa mataa bowwaafachuun adda oolaara jedhanii eeyyama gaafachuun nama du'e jedhanii soba faa dubbachuun yeroo boqonnaatti wal wajjin taphachuun kaaffee mana barnootaatti shaayii bunnaa jechuun misooma qabna jedhanii billaa fidaa jechuun boorsaa ba'atanii mana barnootaa deemuun qalama ofii gatanii kan hiriyaa kadhachuun yuunifoormii jibbanii uffata fa'aa uffachuun yoo fedhan baasanii harka ofiitti marachuun baadiyaa dhufanii magaalaa barachuun lamaaf satta'anii mana kireeffachuun tamaarii jedhanii wal wajjin taphachuun hiriyaa waamanii wal wajjin qo'achuun hojii manaa qabna jedhanii wal gaafachuun yoo badii hojjetan dhaqanii mallatteessuun bifa kana fakkaatuun wanti hundinuu darbee laayifiin mana barnootaa kanumaan jedhame naaf jiraadha. አብሮ ኑሮ ይቅርና የልጅ ፊት አንዴ እንኳን ያዩት ያባባ ያቅት የለም እንዴ ላፍታ እንኳን ችሎ መለየት መላመድ ከመወለድ በላይ አስተሳስሮ አቆራኝቶናል ተለዩ ማለት በድንገት ኧረ እንዴት